Harka fuudhee kam jirtan kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa ni toora. Oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne isinitti himaa oduu wajjin ani Muhammad Fantaaleeti. Oduu keenya jalqabaatiin guyyaa har'aa poolisiin federaalaa obbo Jawar Mohaammed mana hidhaatii baasuun gara mana jireenya isaaniitti dhufanii sakatta'insa yeroo 3ffaaf adeemsisan jechuun maatiin obbo Jawar Mohaammed Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Sakatta'insa taasifameenis meeshaaleen muraasni poolisiidhaan fudhatamuu himanii Jawarii fi maatiin isaa akka waliin dubbifneefis kophatti itti ifamuu himu maatiin isaa. Usmaan Baayyuu maatii Jawar Mohaammed bilbilaan dubbiseera. Poolisiin kan dura maramarame jechuudha. Kanuma dura yeroo duraa dhufan. Qaamnee qaamarra dandeenyatii jira. Qaamnee abbootii alangaa jira. Abbaan alangaa tokko jira. Amma dura yeroo lammaffaaf dhufuusaati. Amma ekspertii teeknooloojiitiif dhufee jedhan waan akka kompiitara fakkaatu GPS-dhaan mana sakatta'u jechuudha. Maal barbaanna jedhan silaa walumaa galatti asiin dura yeroo hedduu sakatta'anii tura waan ta'e maal taase jedhanam. Amalaan meeshaa interneetii hojii wal qabatu barbaanna jedhani meeshaa interneetii kanuma duraan jiru nurraa muranii deeman interneetuma duraan jiru meeshuma interneetii kana sakatta'ana jedhanii dhufanii meeshaa hin arganne garuu waan hin argine nuti. Garuu meeshaan qabanii ba'an takkaatu jira wanni buustara jechuun interneeta buustii godhu. Kanaachi waan biraa wanni adda addaa fuudhanii deeman hin jiru dhiibbaa maatii dhagahamaatti jira. Hin jiru waan takka hin jiru. Maal saayikoolojikaalii addaatti godhamee jira maatiin guyyaa yeroo 3ffaaf yeroo sakatta'amu gaafa dura rifaaturra turre gaafa lammaffaallee rifaaturra turre akkaataa itti fidan ilaalle ammoo inni fayyaa gaafa maatiin yaa'u barate jechuu barbaade. Eegdota Jawar Mohaammed keessaa tokko kan ta'e Taammiraat Huseen harmeen isaa erga inni hidhameetii kaasee arganii dubbisuu akka hin dandeenye dubbatan. Guyyuu mana hidhaa jirri itti hidhamtetti deddeebus hiree ilma koo ijaan arguu hin arganne jechuun OMN itti himan. Usmaan Baayyuu maatii isaa bilbilaan dubbiseera. Ajjeecha artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun eegdota Jawaar Mohaammed dabalatee namoonni hedduun hidhamanii turan. Eegdota Jawaar keessaa tokko kan ta'e Harmeen Taammiraat Huseen erga gaafa hidhamaniitii eegalee guyyaa takkaafillee ilma kiyya ijaan argee hin beeku jechuun bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Akka Harmeen Taammiraat jedhanitti guyyaa hundaa mana hidhaa inni keessa jira jedhamu kan maakalaawi cinatti argamuu fi buufata poolisii soostanyaa jedhamutti nyaataa fi huccuu qabatanii deddeebi'aa turanis poolisoonni mana hidhaa san eegan ilma kiyyaa wal na qunnamsiisuu didan jechuun dubbatan. Poolisii achi keessa moobaayilii isaa waamaa moobaayilii isaa hin kaasanii yeroo itti wal baate qabatte lafa uffata qabatte kolfa qabatte galma isaa asii jiru naan jedhaa bakka naariyaasii achi amucaasii barandaa taa amma kunoo torba. Seen laqee addaasi naqee torbee taa'amilee wajjin deemaa barriisaan bulaa kun achumatti hin taafiyya achi bulaa hurbaata argatu uffata argatu kophee argatu. Poolisii achitti waan ariitii. Obboleettiin Taammiraat Huseen bilbilaan dubbifne akka jettutti eegdota Jawaar Mohaammed keessaa akka carraa kanneen firii argee dubbises ni jiru. Taammiraatiin garuu maatiin keenya qunnamee dubbisuu carraa hin arganne. Guyyuu isa iyyaafachuuf mana hidhatti deddeebinus furmaata tokkollee dhabnee yaaddoo guddoo keessa jira jechuun dubbatti. Taammiin eegii hidhame bubbulee misilaa guyyaa hidhameen beekame eegisanii. Qallaban argatu uffatan argatu caammaan argatu eegii kana itti dhiyeessuu hin dandeenye. Taammiraatiin qofamu eegdota Jawaar hunduma akkas godhan. Eegdota Jawaarii hunduma Jawaar irraan jalqabee warroonni isa jala jiranillee hunduma isaanii itti hagaadhaa namni tokko tokko kan nyaata argatu kan midhaan kan uffata argatu illee jira garuu inni isa maaliif nu argisiisuu dhabani. Beeke Taammiraatii kophatti hidhame moo eegdota Jawaar san hundaa bakka tokko hidhanii jiran? Kophaan isaan hojii hidhame. Maakalaawwi soostanyaa bakka jedhamu jira jechaa? Achi jira garuu hagaamti namni tokko tokko kaseenee daawwatu ni jira. Nuti seennee isaa arguus hin dandeenye eegii addaa uffata tarreessuu hin dandeenye bidiruus sagessuu hin dandeenye miidhaa namaa ta'ee sagennu gaafii guddaa ta'e. Warra eegduu ta'uu gaafattan? Warra eegduu ta'an nuti immoo marti akkeessaa hin qabnu achi galmeen isaa hin jiru galmee Jawaar maleen hin jedhan. Inni asitti hidhameen jiru jedhanii waakkatamoo bakka biraa jira jedhan? Miti hin jiraan hin jedhani inni immoo akkuma keessa jiraan hin jedhan. Maaliif gadi ba'ee akka hidhamtoonni kun waan nama maatii dubbisan dubbisuu dhabeeree kana gaafattanii abukaatoon qabu hin?
ni qaba garuu maaliti kuwan baye maati uki dubbisu jira akkamitti inni baye nu dibbutu hin dandeenye jenneeti gaafannee garuu nuti hin dandaamu jedhanii dhaabataniifneen hojii inaa kaanii dhadhaattis dhaabanneeti guyyaa ganama baanee gaafa galgalaatittachi dhaabata walla qorraas dhunnee aduus dhunnee galgalaafachi ganna nu ari ammalee poolisoonni takka afaan nagaa nutti dubbattu hin jirtu. Mana murtii dhiyaatee beeka isaafi hiriyoonni isaa dhiyaatanii beeku. Kana dura lidatatti dhiyaatanii turanii. Guyyaa lidatatti dhiyaataniiti ijaan isaan arguu hin dandeenye makiinaatti qoodamanii ani gibbittis dhiyeessinee arguus hin dandeenye agarra hin jiraatin jiruu isaatu hin beennu iyyuu. Manni murtii haala qabeensa mana hidhaa keessa jiruu fi maatii hidhamtoota namoota wal arganii akka dubbisan bulchiinsi mana hidhaatiif ajaja dabarsus homaa wanti tokkollee akka hin fooyyafne maatii hidhamtoota irra deddeebiin dubbataa jiru. Barataa yuunivarsiitii Finfinnee kan ta'e dargaggoo obsaa Abdiisaa torban kana keessa achibuutin isaa dhabamuun barbaadamaa kan ture guyyaa kaleessaa dhamaatii hedduun booda magaalaa sulultaatti hidhamee akka jiru dhageenya jechuun maatiin isaa Oromiyaa miidiyaan sorkitti himan. Abbaan isaa obbo Abdiisaa dhugumaa akka jedhanitti obsaan gaafa qabamu Finfinnee iddoo alam baankii jedhamutti waraanni mootummaa kan meeshaa hidhate itti marsuun ukkaamsanii fuudhanii deeman. Odeeffannoo kana hiriyaa isaa irraa dhageenyatti barbaadaa turre jedhan. Abbaa dargaggoo obsaa Abdiisaa dhugumaa bilbilaan dubbifne jirra. Abbaa obsaati Abdiisaa dhugumaa jedhama. Obsaan gaafa guyyaa tokko ji'a 11ffaa keessa naannoo sa'aatii 7tti alam baankii yookaan immoo alam baankii yesuutti qabanii itti marsanii raawwatanii mataayyee fi boombii ciibboombii karaa kutanii jedhanan biran jiru riyyaa isaa sanatti hima. Baay'ee namni dhiphatee naannoo sana namni jiru dararamee. Shiftaatti maatota keessa gara jiranii itti marsanii gaafa fattashanii mana namaa kan jiru jiru walaalaa namaa caasanii salama faaratti gaafa argataniiti obsaadha. Poolisoonni warri isa beekan otoo sirgii waamne iyyuu guddaan kun mucaa nagaadha. Inni dhufa maaliifiin akkasitti nu dhiphistu jedhanii fuudhanii sogganii achumaan namoonni naa bilbilanii gaafa guyyaa tokkoo sana gaafa guyyaa lammaffaasaa barbaachisan qaxxaa'ee waajjira poolisii jiruuf firri koo. Hiriyaan koo turiin asiin iddoo bidiifatu mana beeldamaatti hoo geessan jenneetoo wal facaafnee tokko dhaabnee waan kun wallaallee bakka ajjeessaniitti mara wajjin akkuma Haacaaluu sana reeffa isaa gatanii Haacaaluu illee mul'ata sana argi kutannee haati isaa boraan isaa akka malee gadda guddaa keessa turre ta'aa jirruutti waan kun wallaallee too bakka mana murtii iddoo jirutti nama namatti rejistiraariitti mata yoo bilbila irratti qabatan jennee barbaannuuti sulultaa irratti qabamee kan jedhamu gaafa guyyaa 16 sa'aatii 6 irratti qabamee jira obsaa Abdiisaa nama 10 wajjin himatamee jira kan jedhamu odeeffannoo argadhee gaafa 16 sana kan isa dhala oole sa'aatii lamatti kan naqeechi gahe wanta an fidanii. Booda achumaadhaan neetoo mana murticha gaafannaan beellamni sirrii isaati ture waan isaan fiduu didan hin beeknu jiran naannoo isaatti jaatti gaafannaan achumaan bilbilanii gaafannaan nuti dogoggorree sa'a saddeeti jenneetoo sa'a saddeeti irratti bilbilanii yaada walii kennan. Amma sa'a saddeeti sanatti eegneen bakka boo'icha hunduu gadda guddaa keessa lixe abeetu amma sa'aatii bu'anii walakkaatti. Nama kun wajjin filayidhaan fagootti gaafa mucaafuu argee dhu baay'een seenaan hin jiraachuu saalli tokkootiin arguu qophiyyoo baay'een akka malee garaan koo nagaheen abdii kutateen ture gaafan isa argu akkumaluma du'aa ka'ee tokkottanii hoolladhe dhaabbattee too itti kuuf dandeenye fagootti kan oofanii qabaniidhaanii too mana murtii sana geessanii erga turanii baanitti abbaa isaatiin agarsiisa mucaafuu dubbisannaan dubbisuun dandeessu naan jedhina ifatan. Naannoo akkuma ibsuuf sirriitti gara maaloo bilbiluun kennaaf yoo uffata kunuun guddiin kaa'amee jira uffata kunuun baay'een jira koo nagartanii maali nama raadhu humneessin maal ta'a maaloo mucaa kun dhiisan dhibeeni achumarraan dubbisuun dandeessu naan jedhamu naan jiraatanii jiraniitti bakka uffataaf birrii kennan jedhanii harkaa fuudhanii uffataaf itti kennanii mucaan hedduu abukaatoo naa dhaaba maaloo abukaatoo. Beellamni koo gaafa guyyaa 30 sa'a 8 irrattidha. Abukaatoon haadhaa fi saamaaloo kan jedhamu nyaatiyyaa ture. Jajjaboowwan Oromoo tibbana hidhaman keessaa humnoota mootummaatiin to'atamtee Finfinnee mana hidhaa 3ffaa keessatti dararamaa kan jirtu
qabsooftu caaltu takkalaatiin haala qabiinsa mana hidhaa fi akkamitti akka isiin jirtu baruudhaaf gara obboleettii si do'ii takkalaatti bilbilee turreem caaltuun kophaa isii mana dilalla'aa keessatti hidhamuun dararmaa kan turtee fi hamma harmi isii daa'ima isiitiif waa ba'uu didutti gidirfamaa turuu isii gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Wayitii ammaa caaltuun gara kutaa namni keessa jirutti dabalamuun kan hidhamte yoo ta'u daa'imni isiitis nagaa qabaachuu obboleettiin caaltu. Do'iin Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti bilbilaan himtee jirti. Caaltu amma ergamanii marti akka isheen namatti dabalamtu gaafatanii nama dabalanii jiru. Akka duraanis mucaanarraa fuute iddoo biraa deemtee nooyistu fagoo haala dandeenye odeessina. Waan kana kana sirreessan soosanyaa daa'imni ishee fayyaa isheetti. Gaafa 21 fagaasaa dhufu baay'ee warra tureetti nyaata nyaatu ture yeroo qofaatu ta'ee. Halkanidha adoolessa 24 bara 2000 fi 20 dubartiin ulfa ji'a shanii garaa qabdu humna addaa poolisii oromiyaatiin gudeedamuun gabaafame. Magaalaa guddittii godina Harargee lixaa kan taate magaalaa Cilootti uummanni bobbaanee galuu hanqachuutti jira jechuun OMN itti himan na'im Omar. Magaalaa guddittii godina Harargee lixaa kan taate Ciroo fi naannoo ishii keessatti uummanni Oromoo hedduu rakkachaa jirra. Biyyuma teenya keessatti bobbaanee galuu hanqachuutti jirra jechuun jiraattonni OMN itti himan. Akka jiraataan magaalaa Ciroo irraa bilbilaan dubbifne yaadanuuf kennetti halkan edaa humni addaa poolisii Oromiyaa dubartii ulfa ji'a shanii garaa qabdu namoota hedduun gudeedanii akka turan OMN itti himee jira. Dubartiin sarbamni mirga namoomaa fi gochisuu kanneessaan dhageettiifillee gurratti hin tolle kun irratti raawwatame tun yeroo ammaa mana yaalaatti du'aa fi jiruu jidduu jiraachuu maddi keenya kun himee jira. Haalli Ciroo keessa ture haala hedduu rakkisaadhaa fi haala yeroo ammatti hamma amma za'a bilbiltan kanas rakkoo keessa jirra. Namoonni maqaan isaanii Oromoo yookiin immoo dargaggeessa Oromoo abbootii qabeenyaa Oromoo warri jedhaman yeroo keessa yeroo ammaa hedduu yaaddoo hamaa keessa jirra. Abbootii qabeenyaa hidha guuruu jira, dargaggeessa Oromoo hidha guuruu jira, dargaggeessa qeerroo fi qarree Oromoo hidha guuruu jira. Amma waa takka malee edaa mana namaa cattanii dubartii ulfa ji'a shanii garaa qabdu hidhataa takkaan itti wal dabranii gudeedanii duumiidhaa jiruudhaa biyyoo keessa erga ofiifoo. Ajjechaa artistii Oromoo Haacaaluu Hundeessaa booda guyyaa hiriirri bahame qeerroon hedduun rasaasaan yoo dhahaman kanneen hafan hedduun hidhamanii jiru. Guyyaa hiriiratti aansee guyyaa lammaffaa ammoo mucaa waggaa 15 Bilaal Aadam jedhamu badii takka malee waraanni mootummaa rasaasaan dhahee ajjeesuus maddi keenya kun addeessee jira. Ajjeecha artistii Haacaaluu Hundeessaa boodaan lagannaa gabaatiin wal qabatee qeerroo fi qarreen abbootiin qabeenyaa Oromoo hedduun funaanamanii mana hidhaatti darbatamaa jira. Yeroo ammaa humni addaa poolisii Oromiyaa mana namaarra deemanii cabsuun dargaggoota abbootii qabeenyaa Oromoo guuranii hidhaa akka jiranii fi manguddoo haawwan dargaggeessa ijoollee wanni dhala Oromoo ta'e guutuun maqaa Oromummaa qofaan addatti ilaalamaa jirra jaan. Gochi mootummaa bilxiginnaatiin guutuu Oromiyaa keessatti dhala Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru kun hedduu kan hirriiba nu dhorge jechuun dubbate maddi keenya odeessa kana irraa odeeffanne. Jiraattonni magaalaa Qoree fi Shaashamannee mootummaan Itoophiyaa waraana Eertiriyaa Oraalii 4 nutti bobbaasuudhaan reebicha hidhaa fi darara hammeenyi nurratti raawwachaa jira jedhan. Waraanni bobbaafame afaan Arabaatii fi afaan Tigree malee afaan biroo kan hin beekne ta'uus ibsan. Hordofaa Mahammad jiraattota dubbisuun waan qindeeffate qaba. Mootummaan Itoophiyaa waraana Eertiraa Oraalii 4 nurratti bobbaasuudhaan naannichatti reebichaa fi dararaa nurratti raawwatamaa jira jedhan jiraattonni godina Arsii Lixaa magaalaa Qoree fi Shaashamannee irraa dubbifne. Jiraataan magaalaa Qoree irraa dubbifne akka nuuf himetti waraanni bobbaafame afaan Arabaatii fi afaan Tigree malees hin beeku ja'a. Basaasotaa fi humnoota tikaa kanneen siibilii uffatan wajjin manneen uummataa irra deemuudhaan qeerroo, qarree, manguddootaa fi abbootii qabeenyaa akkasumas hojjettoota mootummaa kanneen quuqama sabaa qaban takka takkaan funaananii mana hidhaatti guuraa waan jiraniif sodaa kanarraa kan ka'e galgala uummanni mana bulaa hin jiru je'e. Magaalattii keessatti poolisoonni humna addaa Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaa, poolisii federaalaatii fi waraanni afaan Arabaa dubbatu kan Eertiraarraa ergame kanneen godinaalee Arsii Lixaatti magaalotii giddugala qabsoo Oromoo kanneen akka Qoree, Kofalee, Shaashamannee, Dodolaa fi
naannawii isii keessatti qeerroo 5,000 ol tilmaamaan hidhuuf karoora qabatanii socho'aa jiraachuu odeessi garasiinuu dhaqqabanii mirkaneessa. Yeroo ammaa magaalaa qoree qofa keessatti namoonni hanga ammaatti hidhamanii gidirfamaa jiran 1,700 ol raayyaa ittisa biyyaatii fi poolisii addaa Oromiyaatiin kanneen to'ataman ta'uu eeruun haalli amma uummanni keenya keessa jiru yaaddee isaa ta'uu maddeen keenya kun OMN itti himee jira. Mootummaan bilchaatinaa yeroo ammaa kana oraalee konkolaataa afurii nurra bobbaasee aanaa kennatti. Aanaa kenna qofaa miti godina Arsiidhaa aanaa 11 beektaa aanaa 11 kana keessaa qoree hasaasaa kofalee dodolaa fi magaalaa shaashamannee keessa. Kanaafuu namoota karoora nama 5,500 aanaanii nayanii deemanii ammaa fi qoree keessatti nama 1,700 hidhanii jiranii magaalota kaawwan illee akkasuma jechuun oraalii afur itti fe'anii. Kana keessa poolisiin afurii gosa afur jechuu hooti. Maal faadha eenyufaadha? Tokko humna addaa Oromiyaa jedhama. Kun ammoo poolisii federaalaati. Kun ammoo raayyaa ittisa biyyaati. Kun ammoo poolisii afaan arabaa dubbatan kan shaabiyaa jechuu ertararraa kan dhufi. Kanaafuu namoonni halkan mana bulanii hawwatii hin jedhanii jaarsan jedhanii dargaggeessan jedhanii nama argan mana keessa deemaa tumaa mana hidhaatitti guuranii saamuu jiran jechuu. Kanaafuu uummanni tumaa jira. Osuma akkasii jiru magaalaa kufalee keessa kanaafuu uummanni Oromoo bahee galuu hin dandeenye bakka jirutti walii birmatee wal bira dhaabbatee ofirraa fonkolchu malee badii guddaa keessa jira jechuudha. Dabaluun jiraataan kun mataa isaatiif humnati ka mootummaatiin barbaadamaa kan jiru ta'us himate dhumarratti jiraattoonni magaalotii kanneen hammeenyi waraana mootummaatiin nurratti raawwatamaa jiru ulfaataa ta'us nuti qeerroon mootummaa kana hiddaan ofirraa buqqifnee hayyootan keenya hidharraa baafannee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuuf murannoodhaan qabsoo finiinsaa waan jirruuf hayyoonni keenya bakka jiranii walitti dhufanii tarsiimoo barbaachisu nu baasurratti akka cichan dhaammanna jechuun ergaa qaban dabarfataniiti jiru. Jiraattonni magaalaa gobbaa waraanni mootummaa magaalattii maandheeffachuun hawaasa nagayaa hiraarsaa jiraachuu OMN itti himan. Ajjecha Hacaaluu hordofuun namoota gadda ibsachuu bahan irratti waraanni mootummaa rasaasa roobsuun lubbuu nama lamaa galaafateen nama tokko madeessuu kan nuuf hime. Maddi keenya magaalaa gobbaarraa dubbifne kun haalli magaalattii keessa jiru hedduu yaaddessaa ta'uu nutti hime. Wayiti ammaa waraanni mootummaa Itoophiyaa humnoota tikaa siviilii uffata wajjin ta'uun dargaggoota hedduu ukkaamsanii mana hidhaatti guuraa jiraachuus maddi keenya kun ibseera. Namoota hedduu magaalattii keessa guuranii hidhuun manni hidhaa fi waajjirri poolisii magaalaa gobbaa guutameen yeroo ammaa kana manneen barnootaa fi kolleejjoota keessatti nama hidhaa jiraachuu maddi keenya kun Oromiyaa miidiyaan itti miiraamu. Kan isin odeeffannoo kennaa jiru godina Baalee aanaa magaalaa gobbaarraati. Haalli amma akka gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'e irraa kaasee haalli deemaa jiru haala ulfaataaf baay'ee jibbisiisaadha. Ijoolleen qeerroon hedduun isaanii sababa saniin namoonni wareegaman alatti kanaaf amma akka jiru mana hidhaatti guuramaa jiru. Iddoo itti dandhabanii manneen barnootaatii fi waajjiraalee garaagaraatti manneen barnootaa kolleejjoota garaagaraatti naannoo halkaan jedhamu fa'aa dargaggoota baay'ee qeerroo baay'ee hidhaa jira. Halkaan kolleejjii halkaan jedhamu. Halkaanii fi kolleejjii innaas jedhamu innaas meedikaal kolleejjii jedhamu. Kana hunda keessatti qeerroo baay'ee hidhaa jiru haalli isaanii baay'ee haala nama suukaneessuuni kan namni mana manarra deemamee guuramaa jiru kana qofaa miti. Akka dhiyeessanii baadiyyaatti bahan baadiyyaayis. Akka caaseffamne itti jiru sunis akka maqaa jiraa dabarsee kenna. Warroota kanaan dura hirmaannaa garaagaraa keessatti hirmaata jedhamanii shakkaman. Hedduun isaanii dararaa hamaarraan gahaa jiru. Namoonni wareegaman namoota lama tokko madaahee mana yaalaa ture. Namoota kan keessaa tokko ijoollee qeerrooti tokko immoo mishaa gandaati. Lachuu garuu humnuma addaatti rukutee ajjeese. Kolleejjootni maqaanuuf ere keessa alkaan kolleejjii fi innaat meedikaal kolleejji kanneen jedhaman ilmaan oromootiin guutamaa jiraachuudha. Foomseem inni biraan immoo mootummaan biltiginaa tarsiimoo oromoota magaalaa keessaa ittiin baasu baafatee socho'aa akka jiru dubbateem. Mootummaan dargaggoota hidhaa fi ajjechan doorsisee akka isaan magaalaa keessaa gara baadiyyaatti baqatan gochaa jira. Yeroo ammaa dargaggoonni baay'een magaalaa irraa gara baadiyyaa baqachaa waan jiraniif hayyoonni oromoo tarsiimoo shira kanattiin qolachuu hin danda'amu baasanii akka uummata karaa akeekan barbaanna jechuun dhaammate. Godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbeetti waraanni mootummaa hawaasa nagayaa goolaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Humni addaa poolisii Oromiyaa garasitti bobbaafame guyyaa sa'aatii 11 booda nama kararratti arginaan qabee hidhuu fi rasaasan rukutuun jireenya hawaasaa balleessaa jira jedhan. Kana malees raayyaan ittisaa fi humni addaa poolisii Oromiyaa qindoomina uumuun hawaasa dararaa jiraachuu maddi keenya Gimbii irraa dubbifne tokko OMN itti miiraam. Aanaa Gimbii ganda baadiyyaa Maraacha jedhamutti waraanni mootummaa Itoophiyaa dargaggoo maqaan isaa Caalaa Makonnon jedhamu.
mana tisenu rasasa rukutu madden kenya gabasan darga gonkun waiti amma hospitalatti wal anama kan juriyo tahu amma tilubuni sa dabarte fi dabrubatte wanne barame hinjiru magala gimbiti dafi ukam san humno samo summa tira wata muhammad charif usmad kenya kunib seram yiroma magala gimbiti kuta tokko kayset namni ibbo ko fi digdamni kan hidama juru fi daran hawasa magala tira gahaju heddu ya dessa tahu jiratan kun urmiya media ni torkete meram eyeni amma ba ka darra gudda ke sajira no yu manni magala gindi umna dati kan mo chara do makasa ma fadan bani mi taru kutame amma sajira je yo akode sati lagenye ti idani jole bani ta kan ya meji wajira policy ti classic ko ke sati na ma ibaf didde ma amma amma ne ma ibaf didde mi to ko ti ame ti kan jiran umna da policy urme wa de balatani ti kan zani umatani da jirani wayawan kayarani so bayyana baye timara amma ka wala gelisati kuma ke tuma tikama galagin ditti ijollo so baye tika kararra kabani butani ani saati kula tokko de barran namni mana bakke ke sade nun dendawu sanabode kawani tikani lan tola jecha caaro do fu danni ma galagin bitta je fe metro kan andura ma tokko ta je fe metro ri verci yoro achalu due tole sanarati ri labani u manni ga ta sai su chukka bawu rasala mi chata kodan ጉድና ሸባብ ሀመጋላ ማቀይት ይርጋር ሲሰጫሉ ወሬገሜ ጀልቀበ ሀማማት ቻለ መጋለት ከሰጅሩ ያደሰ ረጀዱ ጅራቶንም ወራን ሞትማ ነሞታ ህሪረ ሙርሚ ባን ረቲ ዱካሰበኑን ልቡ ቀይሮን ሰዲ ካላፈጁን ከነም ብሮሞ ሰዲ መደሰን ሂዳን ጅምላስ መጋለት ከሰት ተቁመት ፈት ጅራጀዱ ጅራቶንኒ ፋይዛሪ አስከባሰ ብረታ ከቻነ ትልትምቲም መጋላ ማቀይት ይርጋ አርቲስት ታጫሉ እንደሳ ወሬገሜ ጀልቀበ ሀል ነገኛ ጅሩ ያደኑት ተየጀው ጅራቶንኒ መጋለት ወይት አርቲስት ታጫሉ እንደሳ ወሬገመት ሞርሚ መጋለት ከሰት ሙደተን ራያን እትሰብያ ፊ ፖሊሶኒ ኦሮሚያ ደህኛ ከነለን ጅፈሙን ኦሮሚያቲ በባፈመን ወሊን ተውዳን ዱኻሰበነን ልቡን ነሞተ ሰዲ ዮደበርቱ ከነና ፈን ቢሮ ሰዲስ አከመዳይን መደን ኦኤምን ትመኔ ቀረወን ሄዱንስ ወራኑ መከናን ፉናነሙን አከይ ደመኒፊ የሮ አማ መነህ ዳኸሰት ግድር ፈማ ከንጅራን ተው ሂመን መደን namota qero wan hidaman gafachu daqanis itti jabalun hidati darbacha jiru ja madde khenya magala maqira ya dasanuf ken warana karamo rumma dinni polito sa kino yero yo kanati bulbularra id samani bansan isani umma tagi hidati darasa emi tukasa benanin umman nam qero sadi warega minura warega metule yo mi kha warega gafuma haichalun besan barisa icha da nanasati tadrete chada ዱካ ሰበናኒን ያው ቀይሮ ባይት እንደላ ምንም ይቻለ አንዱ እንንጁ ካላታኒን ያው አንዋ ሞቱማ ራያ እትሰብያቱ ንገላ ሲተመለይ ለምን ሰሪ ራያ እትሰብያቱን ወሬ ገነይቻዳ እና ባይ ረክሳዳ መጋላ መግስቲ ዝህኝ በቃ ኡመቶሩሙ ፍንታኔ ለታ ያው ነው ሳውራቱ ባይ አራከስቲ ባይ ገመሪ ጅራታ ጅራ ኡመን ከኛ መታገሪ ካወተ ጅራታ ጅራ ਮੈਂ ਨਮੋਨੇ ਮਦਸਾਨੀ ਮੈਂ ਕਨੀ ਤਾਉ ਮੈਂ ਹਾਲੀ ਅਮਨ ਤੇ ਨਮਗਾਲਤਿੰ ਕੈਸੇ ਜਿਰਤੂ ਅਮ ਹਾਲੀ ਗੇਂਜ਼ੀ ਰੁਬਾਈ ਉਫਾਦਾ ਨਾ ਕਬਨੀ ਨਾ ਤਿਕੋ ਮਮਤਾਨਿਤਾ ਮਤਾਨਿਤਾ ਤਿਕੋ ਅਨੀਨਾ ਇਨਤਾ ਨਗਾ ਇਨਤੋ ਸਮਿਤਾ ਨਾ ਨਸਤਾ ਕਲਮ ਰਾਇਚਾ ਜੋ ਲੇ ਕੇਰੋ ਦੇ ਨਾ ਮਤਾ ਇਸਾਨੀ ਇਨ ਗੋਫਰੀ ਅਰਜੀ ਵਰ ਤਗਰਨ ਮਨਿਆ ਗਸ਼ੋ ਹੋ ਦੇਸ਼ੋ ਹੁਮ ਨਾਉਲ ਇਹ ਹਮਾਰ ਰਾਵਤਾ ਜਰੂ ਹੋਇ ਮੰਨੀ ਹੈ ਦੁਇਬ ਸਿੰਚਾਨਨਾ ਜਾਬੁਰ ਰੋਮਦਾ ਕਿੰਨਤੀ ਇਸਨੀ ਯਰੋ ਮੁਕਮ ਚਾਲਾ ਇਸਨੀ ਮਸਜਿਦ ਆਤੇ ਨੋ ਜਾ ਇਸਨੀ ਐਨੀ ਬੀਏ ਕੇ ਸੇ ਦੇ ਯਰੋ ਸਤਾਇਤੀ ਨੋ ਬਗਾਰ ਰੋਤਨੀ ਅਰਸੀ ਮੋ ਯੂ ਬੀਏ ਰਾਫ ਯਰੋ ਫਗਤੈਤੀ ਜਾਬੁਰ ਰੋਮਦਾ ਕਿੰਨ ਆਦਾਨੀ ਹੋ ਜਿਤਾ ਯਰਤੂ ਇੱਕ ਦੋ ਕੋ ਬਾਈ ਇਸਨੀ ਗਲਤੋ ਫੰਨਾ ਗਲਨ ਕੇ ਸੰਦਰ ਸੁਨ ਮਾਤੋ ਨੋ ਦਿਤਾ ਦਾ ਬਰਿਸੁਨ ਮਾਤ ਯਾ ਨੋ ਤਿਸੇ ਨੋ ਸਲੋ ਇਨ ਜਰਾ ਨਮੋਨ ਨੇ ਹਿਦਮਨ ਬਾਈ ਇਤੋ ਖਨੇਰੇ ਮਦ ਕੈਨਯ ਹੁਨ ਲਕੋਬ ਸਾਨ ਮੇ ਕਾ ਕਤਾਨ ਅਦਬਾਸੁਨ ਨਮਰ ਕਿਸਾਜਾ ಇದ್ದು ಇಸಾನಿತ್ತಿ ದಮನ್ ವಜ್ರ ಪೊಲೀಸಾಫಿ ವಜ್ರ ಆನಾಯೋತಾನ್ ಯರು ಅಮ್ಮ ಮನ್ನಿ ಹಿಡಾಸ್ ಗೂತೆ ಜಿರಾಚು ಇಬ್ಸೇತ್ ಜಿರಾ ಕನಮಲೆಸ್ ಗರೆವನ್ ತೊಕ್ಕೊ ತೊಕ್ಕೊ ವಲ್ಗುರ್ಮೇಸುನ್ ಮೀಟಾ ಜಬಾ ಹವಾಸೆರ್ರಚ್ಚಿ ದಕ್ಕಪ್ಸಿಸಾ ಜಿರಾಚು ಲಮದ್ದೆಖನ್ಯ ಕನ್ನುಫ್ ಎರ್ ರಕ್ಕೋ ಕಾಮುನ್ನಿ ಬಿರೋ ಮಗಲತ್ತಿ ಖೇಸತ್ತಿ ಊಮನ್ ಅಮ್ಮು ಮೋತುಮ್ಮಾನ್ ನಮೋತ ನಗ್ಯಾಯಕ್ಕಮಾ ತಾಸಿಸಾ ಜಿರ ಖಂಜೌ ಮದ್ದೆಖನ್ಯ ಹುನ್ ತರ್ಕಾಂಫಿನ್ ಕುನ್ ಅಮ್ಮು ಕನ್ನುಚ್ಚ ಅಗರ್ಸಿಸು ಒಲಾಂತುಮ್ಮ ಸಬತಕ್ಕೋ ಚಲಕ್ಕಿಸಿಸು ವಾಂತೇಫ್ ಮೋತುಮ್ಮ ಗೊಚ್ಚ ಖನ ಹತತ್ತಮತ್ತಿ ಡಾಬು ಆಕ್ಕ ಕಬು ಜಿರಾತೊನ್ನಿ ಮಗಾಲ ಮಕಿ ಇರಾದುಬ್ಬಿಬ್ನಿ ರಾಮ್ಸೆಸಾನಿ ಜಬರ್ಫತನಿ ತಿಜಿರನಿ ಮಗಾಲ ವಲಿಸೊತ್ತಿ ಡಾಫಿ ದೋರ್ಸಿಫ್ನು ಮತನಗ್ಯಾರತ್ತಿ ಮನೋತ ಮೋತುಮ್ಮ ತಿಂಗೆಗ್ಗೆ ಫಮಾಜಿರು ಕಂಡಂಗ ದಬ್ರಿ ಡಜಿರನ್ ಜಿರಾತೊನ್ನಿ ಮನ್ನೇನ್ ಹಿಡಾ ಮಗಾಲತ್ತಿ ಖೇಸ ಜಿರು ನಮಾನ್ ಗೂತಮೆ ಮನ್ನೇನ್ ಬಣ್ಣೋತ ತಿಡಾ ಜಿರಾಚು ಮದ್ದೇನ್ ಓಎಮ್ಎನ್ ತಿಮನಿ ಜಿರು ಉಸ್ಮಾನ್ ಬಾಯು
Hera firebichum nota motum matinum materatira watamajur oromia bakote duti amalech imeti fufe kanjiruto, madeke noromia midiane torkifi sajurum. Gudina shawake baleta magala wolisoti, hidan jumlan hawasa magala tira tiga gefa majre jechun, jiratota gidura namu wolisonira bilbilan odefa nehimera. Akanam negarasi dubine kunjeluti, ajecha artista chalunde saudofu murmi umani magala tiga gesa ture rati, rasa solutota motum matin ukafame lubuna motasadi derbite jirti jera. Iga kawaliso sakuma, oromia manu rati jiru rakko adadati jira sababbi artista chalunde sa adu wal kabate namoni heddu tu manaida jiru. Iga amma anile kaninte su manneida wajira polisi ganda horaja ramu sesatti kasmas kita manna warumsa ulmada mani magala walso ki sanjari dani din jirani mega hairi rahu dura namani ko tinanni ajje fami jira amna warana tin ega isan wal kalati akas namu walati bi to umamen ka nama sadan to ko akade de sanno kaba mur garu namu lama mu hospitalati ani kanini ofiki ya arge akade ge hay darara lolto to motumma kanin me shanga funyani tidatanin ummata nagara tigagge famajiru guto rome tidaranu hammate tufufe akajiru odesi madden kenyo romia rogar faniranu rakabajiru nimir kanesa mudna arge ba magala ko boke setti kadre magala ti warana motummatif qarshi funana jechun hawasa darrajrachu jiratun himan qobboti hidafi dran hawasa nagara tirawata mucmet fera maamar murkama gabasal balata kattianu tide seram gudna arge ba magala ko botti kadre magala ti hawasa darrajran jechun jiratun ni komi qabanebsan akajiratan magala tirra biblan dubbinu tokonu fimetti kadre biltigna mana jiratuta irra deemani hawasa humnan dorsani qarshi tawrana motummaaf ittiin binnu fidaa jechuudhaan dirqeesanii mallaqa ummata irraa guuraa jiran jechuun dubbata motummaan Itoophiyaa waraana ofiisaati leengisee ummata nagaatti bobbaaseef ciisaa jiru baajeta soorata isaanii hin dandeenye jechuun ummata qotee bulaa fi harka qalleeyyii ta'an doorsanii birri irraa funaanuun tun saamicha daangaa dabarteedha jechuudhaan jiraataan magaalaa qobboo kun OMN itti hime ayyee ati harargee baha magaalaa qobbooti wanni jiru asitti xiqqoo aye onna jiru magala tanatti halli jiru jirenya baayi ulfata jira warana motumman buze asitti ummatarra dirqa manjechu manamana devane khajilen ganda makale reune sine wendenya ummatarra janamarra malla gura jirani wadde kun nu mit rabuse motumman mo baayi sa dalde warana kana deje warana manu mi ko na famase dibiyan manamana malla kan gura jira e baka ino watu malla ka warana jani dibaka karshi na manat manat karshi ko desensan mote sani mana unta ragura ka kabu bankamle kana kata na kedafi rebichi magala kanatis akum oromia bakota brochime etti fufejra kanjeru maddike nakun waranni motuma hawasa magalatti bahafi galado wajira jechunis dubbata idana kuma gutu oromia sa magala ko bolle sai adanjiru angi jiru mo jolle na wan sila rumbi jargadeta bate gara jirti chudamantara ana ollati bagatte jirti tan gara jirti ammo lagalla kana galmangawra gara magala babbo debu dadame jira gucci motumman kun itijiru ummat oromo debse sirna naftanya duri jalatti akabultu kan goduf jiru wanta hefi ummani oromo to kumman ka esirna kan of rabbu suqa bajechun qeyron qobbo kun daams esa kan dabarfate magala armayatti guya kale samsen son rayat sabiya walitti buun dukas walitti bananin namne lama battalu matiyodu to kammo akamada imadden o aymennetiman walitti buinsa mudate kana kayesetti hawasa nagarami dan dakabe homa kan injire to humadden adde sani jiru faiza ilias gabasal balata akattanit kopeste jirtim hararge baha magala armayatti guya kale sa polison raya etti sabiya walitti buun dukasa walitti bananin namni lama battal matte yodu takamu akamadai madden OMN timan jiratan magala harama ya rao desa kananunge akemutti isan ke satokotu lamaratti dukasa ilachu ajjeseja ergasi ammo isa ajjese fi ref kanamo talaman ajjefamanis waranni fude akademe dubbat gagama siyasa biyetti khesatti mudaten waranni motum maste partin biye bulcha jiru bakkalamatti walqodan kanjo jiratan magalatti hun taaten kale samudates isu makan mirkane sudaje namni kun dabalatan akaymut walitti buin saqanaf sababa gudda khante ilalcha adda wan qabanif jechun dubbat e sababi kana wonya soliti sababa garagara ti garu isan
garaagarummaa isaan jidduutti uumame san dadhiqqeessuudhaaf sababa biraa uumanii waan biraa keeffateessuudhaaf yaalaa turanii. Haa ta'u malee sababni walitti bu'iinsa isaanii bisootii qabaatii isaa jechaa turan. Bisootiin isaan jaan arrabsoodha. Kanuma keenya kanarratti waan hin taane akkuma sabaatu beekaa. Kunniin tuffii nu qaba waan ta'eef humna waraanaa achi keessa jiru sun tuffatanii. Mucaan akkasitti bifasanii dallanee tarkaanfii nama sadiirra fudhatee lama wareegamee tokkommoo yeroo sanitti alaamaa keessa jira. Isaan lamaanuu qaama federaalaa irraa immoo kaan Oromiyaa irraa? Humna ittisa biyyaati, raayyaa ittisa biyyaati. Tole, mee haalli hawaasa keessa jiru maal fakkaata? Kaleessa wanta achitti uumameen wal qabate? Haalli hawaasni keessa jiru akkuma beekamu nuti marsaa lagannaa daanuuf daandii cuquu irratti qeerroon isaaf gaaree hojjechaa turre. Haa ta'u malee gabaa lagannaa jalqabaa booda haala hidhaa reebichaa fi akkasuma amma baramaa keessatti namoota hedduu kolleejii baalaa ta'uu keessatti hidhamanii jiranii. Hidhaan guyyoo guyyaadhaan akkasuma dabalaa jira. Akkasuma mucaa tokkollee kana dura gabaasnee jira dabarsitanii jiru. Gama biraatiin ammoo miseensotni raayyaa ittisa biyyaa keessa jiran hedduun saba tokkorraa osoo hin taane saboota adda addaa irraa akka ta'anii fi kana keessa ammoo wayita naannoo Oromiyaatti bobbaafaman kana arrabsoo saba Oromootiin malli fayyadamuun lubbuu namootaas galaafachaa akka turan erge. Haa ta'u malee jiraattota jidduu kanneen yaada isaanii OMNiif kennan tokko tokko akka himanitti garaagarummaa isaan jidduutti mudate san xiqqeessuudhaaf sababa biroo uumanii waan biraa fakkeessuuf yaalaa turanii jedhe. Walitti bu'iinsa mudate kana keessatti hawaasa nagaa irra miidhaan dhaqqabe homaa kan hin jirre ta'uu odeessii garasiinuu dhaqqabe kan mirkaneessudha. Ta'us garuu waraanni baay'inaan magaalattii keessa waan jiraniif haalli jiru sodaachisaa ta'uu eeran. Godina Harargee lixaa aanaa odaa bultuun magaalaa baddeessaa keessatti hammeenyi mootummaan irratti raawwataa jiru hedduun addisee jira jechuun jiraattonni himatan. Kantiibaan magaalattii humna addaa poolisii Oromiyaa wajjin ta'uudhaan qeerroo fi manguddoo mana hidhaatti guuruun dararaa jiraachuun himame. Na'imaa Umar gabaasa dabalataa akkatti aanutti qopheessitee jirti. Godina Harargee lixaa aanaa odaa bultuun magaalaa baddeessaa keessatti hammeenyi mootummaan irratti raawwachaa jiru hedduun addisee jira jechuun jiraattonni OMN itti himan. Yeroo dabre duula lagannaa gabaatiin wal qabatee kantiibaan magaalaa baddeessaa poolisoota wajjin ta'uudhaan qeerroo biyyaa hiisisaa ture. Kan jedhu maddi keenya tibba kana kantiibaan kun humna addaa poolisii Oromiyaa waliin ta'uudhaan abbootii fi haadholii qeerroo magaalaa baddeessaa guuranii ajaja keenya fudhadha yoo diddan ni hidhamtan jechuun hawaasa nagaa doorsisaa jiran jedha. Jiraataan magaalaa baddeessaa irraa bilbilaan dubbif. Haawwanii fi abbootiin isaan qabanii doorsisan kanneen ilmaan keenya dabarsinee hin kenninu jechuudhaan ajaja isaanii kan didan yoo ta'u warreen didan kanas fuudhanii hidhuudhaan erga hidhanii reebicha irratti raawwatanii booda namoonni harki isaanii caccabee yaala dhabuun rakkataa jiranis jiraachuu maddi keenya ifoomsee jira. Magaalaa baddeessaa aanaa odaa bultu. Bulchiinsa magaalaa baddeessaa duwwaa lamaatu ijoollee dorsee waraanaan manaa baasee haaddatti keenyaaf abbootti keenyaaf magaalaa mana hidhaa keessee isaan harka guddeeddaa waan isaan irra hojjenneennan isaan xinnan yaaddee tarsanii ta'ee miila bubbaasanii mana hidhaa keessatti gaafa dhiibatanii kan isaan xinnan ayyamuu xinnan mana hidhaa sammuu dabalatti isaan. Sammuu dabalatti ayyamuu xinnan haaddatiin keenya ayyamuu xinnan haaddatii harka mana hidhaan geeffamnes. Harki keessatti isaanummaan harka wal shukkumanii abdummaa keenya kun bakka buqqaatti isaatiin keessin turanii samboota achi baasne. Keessatti isa mata mataa deemanii harka manaan furanii jiru jiran. Illee isa tokko kaasaa isitti mana cufaa namaan jala jiranii isaan waraanaa humna addaa kanaa wajji bulchiinsa deemee nama guree mana irratti nama guuru jiru. Bulchiinsa magaalaa baddeessaa dirmajjii kan jiran adoorsisa kana nama irratti oofu jiru. Ijoollee harka mana deemee isa kan gorsiisu humna addaatiin. Humna addaa mana namaa kabajuun jiru. Isa kan mana namaa beeku ijoollee fi nama dhaabbatu. Warra kun hanga uummanni hidhaa jirus gaafii deebiin akka harkatti akka itti fufu. Lagannaan malee akkana yoo calaqne dubbiin akka nurra nuti illee du'aa hin ta'e. Uummanni keenya sana booda hidhaan dhiyeessan. Du'aa lafa kana akka cilisu hin ta'an. Sanamaa kun uummata hawaasa guddaa uummata Oromootiin akka itti fufu hin Duulli bulchitoonni magaalattii humna addaa poolisii Oromiyaa wajjin halkan mana namaarra deemanii qeerroo adamsanii mana hidhaatti guuruu kun akkuma itti fufetti jira.
kana sodaannee yoo usne gochi kun daran nutti hammaataa waan deemuuf mormiin keenya itti fufuu qabu. Hanga hoggantoonni siyaasaa Oromoo warri hidhaman nuuf hiikamanii hanga mirgi namummaa nuuf kabajamutti usnee manatti gallee akka hin teenye jechuun jiraataan nu qunname kun ergaa dabarfatee jira. Tole kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa miidiyaa ni torka duun galgaa kanaaf qabannee dhihaanne kan hangammaatti nu daawwachaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan ture ammaa marfantaaleti gama kiyyaan xumureera yeroo gaarii qabadha.